Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ashama, akkam jirtu kabajamtootaa fi jaalatamtoota daawwattoota keenya? Oduu gammachiisaa addaa qabadheen dhufee jira. Hamma xumuratti na faana turan afeerraa kiyya. Majlisni Sheekh Abdulaxiif Mattaan gama yuutubaatiin chaayinaala maqaansaa Majlis Daarul Hadis jedhu banachuunsaa ibsamee jira. Mattakhadhallaahu, Rabbiin takkaa waan godhanne jee, min waladin, ilmoo waan godhanne jechuudha. Ammallee egaa akkanaan naan dhugaadha. Ammallee amma wa innahum lakaadibuuna jechuudha. Duba gaa ammallee fi qawlihim inna lillaahi shariikan wa inna lillaahi waladan, Rabbiin shariika qaba, Rabbiin ilmaan qaba jechuu san keessatti isaan kijiboodha jedhe. Mattakhadhallaahu, Rabbiin waan godhanne jee, min waladin jechuun ilmoo waan godhanne jechuudha, takkaa ilmoon godhanne jee. Akkanaan dhugaadha gartee. Duba gaammallee araaramanii godhanne jee, gara Rabbiitti illee toobaaniin deebi'a. Filyoommi, guyyaa tokko keessatti jee, asara hedduudhaan deebi'a, irra hedduun deebi'a. Min sabiina marratan, taraa 70 irra hedduudhaan toobaa gara Rabbiitti deebi'a jebboleeso. Rawaahul Bukaariyyo jechuun Bukaariidhaa tooteesse jechuudha jebboleeso. Kana ennaan dhugaa dhagaa haay, akkana ennaan dhugaadha. Amma toobaa heddummeessuun gartee barbaadamaadha. Rabbiin dalagaa Rabbiin jaalatu jechuu iksaarri toobaadha. Maal jettan? Dilii qabaatuu qabaatu badaa nama badii namaatiif hin qabamu. Yoo ammaan tana ka'ee gartee waliyaazu billaahi abbaan kee ka'ee nama ajjeese, abbumaa itti gaafatama malee badii abbaadhaatiif hin ajjeefamtu. Badii abbaatiif kalaas gartee waa takka illee sirratti hin jiran. Ka gumaa fudhatu gumaa kan gumaa irraa gumaan kafalamus abbuma keeti malee ati waan sirratti hin jiran. Yoo horii qabaate horuma isaa baase, yookaan kan gartee duba gaaqilal khaxayii taanaan, ta khaxaadhaa taanaan, caaqilaan gosti dhuftee addaan hirattee, nutis hanganan nu ga'a, isaa hanganaan nu ga'a, kunis kanaan nu ga'a, warri abaluu ibidda abaluutis hanganaa ga'a jedhanii gaala walif fidaniif jechuu orma. Haaya. Har'aaf qabanne kanuma. Waan nu wajjin turtaniif galatooma.